qaba. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Yoo dandeenye sagalee gooftaa ulfina sagalee waaqayyoo dhaabannee jiru. Izraa boqonnaa 10 baafadhaa. Macaafa Izraa boqonnaa 10 warri baattanii jirtan warri kaan isinii dubbisaa. Izraa boqonnaa 10 lakkoofsa 2 dubbisa akkas jedha. Qomoo Eelaam keessaa Sheekemiyaan ilmi Yaa'eel deebisee Izraadhaan, nuyi saba biyyichaa keessaa intaloota ormaa fuudhuun keenya Waaqayyo keenya duratti cubbuu hojjenneerra. Kana keessaa immoo Israa'elootaaf ammayyuu abdiin jira. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Israa'elootaaf ammayyuu abdiin jira. Ameen. Ammayyuu abdiin jira. Ameen. Daqiiqaa lamaa isinii kadhadhaa, harka keessan mirgaa laphee kaawwadhaa. Haleluuyaa. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Waan jedhu kana mararfadhaa jedha. Jireenya namaa geeddara. Ameen. Sammuu namaa jijjiira. Ameen. Nagaa namaa laata. Ameen. Akkas jedhameedha. Hafuura qulqulluu sin jaalladheedha. Hafuura qulqulluu sin jaalladha. Hafuura qulqulluu sin kabaja jedhame. Hafuura qulqulluu sin kabaja. Hafuura qulqulluu iddoo guddaa si kenneedha. Hafuura qulqulluu iddoo guddaa si kenneedha. Ati tokkoffaa kooti jedhani. Ati tokkoffaa kooti. Anda keessan birbaa'uu qabaatti si malee waan qabedhaani. Si malee waan qabu. Ati fira kooti jedhani. Ati fira kooti. Ati michuu kooti jedhani. Ati michuu kooti. Sagalee guddaadhaan na gargaari jedhani. Dabalaa na gargaari jedhani. Hafuurri waaqayyoota nama kana si gargaara. Gargaaree ol si baasa. Gargaaree lafaa si kaasa. Gargaaree boolla kee si baasa. Hafuurri waaqayyoota nama kana
Wallaan Israa'el mana qulqullummaa fuuldura jilbeenfadheen boo'e. Wayyoo ammas nutti deebi'a. Ammas gaddisiisne. Ammas wantoon sun nutti deebi'aa jedheen boo'e. Hundumtuu gaafa isaan dhufanii boo'an namni tokko keessaa ka'e akka'e. Dhaylaa namaa lola. Nam tokko warra boo'an gidduudhaa ka'e akka'e. Yaa Israa'el dhuguma yakkineerra jedhin. Dhuguma cubbuu hojjenneerra jedhin. Dhuguma Waaqayyo nutti gatteera jedhin. Waa tokko asitti makaru jedhin. Israa'elootaaf amma yeroo jiru. Ameen haleluuyaa. Dhuguma Waaqa keenya gaddisiifneerra. Dhuguma Waaqayyo nutti gatteera. Dhuguma Waaqayyo nutti deeggameera. Garuu abdiin kutatii jedha amma yeroo abdii qabna. Haleluuyaa. Amma yeroo abdii qabna.
Yesuusin dhaggeeffachuu qabu ture. Yesuusin baay'ee beeka ture. Baay'ee itti maxxana ture. Isa caalaa waa'ee Yesuus namaa gadi jiru biyya lafaarra yeroo sana jiru. Waan cuuphaa caalaa namni Yesuusin beeku jiru. Garuu gaaf tokko gaafatti dukkanaa'u gaafa abdii kutatu Simon kan biraa dhufaa akkuma warra kaanii. Warri kaan immoo Yesuus kan biraa jedhanii fannisa mitiire Yesuus kan biraa ganaa dhufa jedhan. Yohaannis sammuun itti dhiyaachee jennaan gaaf tokko Simon kan biraa eeggadhu jedhe. Mee ani suma eeggadha jedhaan. Ani suma eeggadha. Ankoosuma jedhaan. Ankoosuma. Ameen haleluuyaa. Ameen. Ani yoo nutti ulfaate iyyuu Yesuus keenya jijjiiramu. Ameen. Amanannaan keenya jijjiiramu. Ameen. Waaqeffannaan keenya jijjiiramu. Ameen. Mee ani jijjiiru jedhaan. Ani jijjiiru. Ameen. Galanni isaa baadha. Ameen. Karoora seexanaa kamillee akkati amanannaa kee jijjiirtudha. Akkati Yesuus irraa ija kee gaafachuu barbaada. Haala tikee jiru sitti mul'ise. Dukkana sitti agarsiise. Abdii kutannaas jala dhaqee akka Yesuusiin taane keessa galtu barbaada seetan karoorri seexanaa siin waaqayyo jajjabaasudha. Hammamti tanfaatu Yesuus irraa dambe. Ameen. Inni abdii du'a garasiiti. Ameen. Inni abdii bara baraati. Ameen. Yesuus irraa dambo jedhamu. Yesuus irraa dambo. Ati abdii gosa dhumaa jedhama. Abdii gosa dhumaati. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Galanni isaa haa ta'u. Ameen. Iyyoobii boqonnaa kudha tokkos torbatti murtii yoo muramee gilla ta'e. Murtii yoo muramee lafa keessa waan jiru jiidha sanaan gilla ta'e. Namni garuu yoo ture maalii qaba? Namni jiru garuu abdii qaba. Ameen. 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 Namni jiru abdii qaba. Abdii qaba. Ameen. Nama jiru waaraa jiru abdii qaba malee namni lubbuu jiru abdii qaba. Ameen. Nama si bukkee jiru abdii qabda jedhaan. Abdii qabda. Misraachoo masjidatti lallaban abdii qabda. Abdii qabda. Haleluuyaa. Ameen. Sammuu namaatti dukkaneessa seetan. Jechisaasuma kan abdii qabdu siin jedha. Taasii godha sammuu kee. Yesuus immoo kanaaf jedhee saba shaleessuuf abdii qabda siin jedha. Ameen. Abdii qabda. Ameen. Waa tokko sitti ma biqiloonni ganna lalisanii mul'atu. Daaranii mul'atu. Bakkee kanarraa babbareedu. Amma bobboda dhufe. Bonni gaafa dhufu biqiloonni sodaatu. Bona sodaatu. Sababa sodaataniif biyyoo jala galanii ta'aa jiru. Amma biqiloonni biyyoo jala jiru. Margi biyyoo jala ta'a. Garuu jira biyyoo jala. Daraaraan jira garuu biyyoo jala jira. Achi taa'ee garuu waan tokko eega maaloo as jechuudha. Achi taa'ee garuu anfaasaa eegaa jira. Ameen jedhu. Ameen. Biyyoo dura taa'ee malee jira. Hidha duudame malee jira. Ameen. Akkatti mul'atu malee jira. Ameen. Biyyoo jala jira. Ameen. Waan tokko eegaa jira. Ameen. Anfaasaa dhufa eegaa jira. Ameen. Anfaasaa dhuftaan biyyoo bukkee dhufaa waan ta'e. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Biyyoo jala taa'ee abdii yaa jiraata. Ameen. Dhufa gaaf tokko anfaasaa jedhee jiraata. Ameen. Ati sobbii
lafeen jiraachuu hin danda'u. Lafeen gogeera waan ta'eef. Yaa gooftaa kana sumatu beeka jedhe. Kana sumatu beeka. Anaaf naan galu. Anaaf na tulbaa. Kaalkuleeshinii koo alata. Kun naaf hin danda'u. Garuu kana situ beeka. Beekan koo situ beeka. Kan koo situ beeka. Sammuu keessa irraa kan ta'e Waaqayyo beeka. Sammuu keessa qaale Waaqayyo beeka. Sammuu namaa irraa ta'e hina ulfaatu Waaqayyo beeka. Kana situ beeka. Anaaf hidhaa sanaan galu. Anaaf dhuunfaa sanaan galu. Kana garuu situ beeka. Ilaa kan mootu jedhe Waaqayyo Isqeeliin jara kana irratti raajii dubbadhu. Akka kennu ergaa olkaasi dafiiti. Raajii sanatti dubbadha. Yesuus Kiristoosiin lafee gogaan kun deebi'ee ilaalisa. Lafee gogaan kun deebi'ee jiraata. Ameen. Haleluuyaa. Ilaalisa hirmatan. Irratti raajii dubbadhu laanche. Raajii irratti dubbadhe. Otuu raajii dubbachaa jiru waan tokko ta'e. Lafee soqoqsuu jalqabe. Lafee dubbii jalqabe. Lafee sochii jalqabe. Lafee illee sochii jalqabe. Illee sochii jalqaba. Eebba jalqaba. Sochii hafuuraa deemuu jalqabe. Deemuu jalqabda maqaa Yesuus. Lafee gogaa ciisuu sagalee dhageessu. Lafee gogaa dhaganeessa. Lafee abdii qabne kaneessa. Lafee waan tokko dhimma sana abdii qabne kaneessa. Lafee eeggatamaan gaafa raajii irratti dhufu socho'uu jalqaban. Haala gaggeessu gaafatu jireenyi keessatti waan ta'u. Jireenyi keessatti haa jalqabu. Bara baay'ee kan dhaabbate jireenyi keessatti haa jalqabu. Maqaan ishee qalbii haala gaafatamu. Lafeen sun isaanidha. Akkeen Waaqayyo lafeen kun lafee walii miti saba kootii jedhe Waaqayyo. Egaa akka jiru isaan abdii hin qabnu. Sitti maalii qabna? Sitti jiraachuu hin dandeenyu. Kana godhatu walummaan nu eeggata. Abdiin keenya maalirree jedhaa jiru? Akkeen Waaqayyo awwaala keessa nan baqaqe. Awwaala keessa nan baqaqe.
Amin. Haleluya. Jejjeesi nama sebukkee ati hojii qabdaayi. Waaqayyo jedhi. Awwaala kee hin banaayi. Wajjin galateeffannaayi. Amin. Haleluya. Kun amantaa. Kun galateeffata.
Ano kaloraan ko rin. Yun, isin tasasok daw. Kalani wa kayo din naman. Pagka-hoji na ako na video. Simulan ba na hoji? Amen. Israel tayo wa kayo. Wala kesa rin ba na? Bigya kesa rin talisin ka. Sabi sa, iddoo jechuu danda'anitti. Iddoo kan kooti jedhanitti. Iddoo milkaa'uu danda'anitti. Waaqayyo biyya hawwatan sanatti ani siggeessa. Abdiin jira. Dabala abdiin jira. Dabala abdiin jira. Dubbatanna abdiin jira jedhan. Abdiin jira. Ameen haleluuyaa. Abdiin jira. Abdiin jira. Nama biraa miti Yesuus bira. Abdii jira. Galanni isaa haa ta'u. Namni abdii qabu yoo itti dheeduun bareedafi. Hanni fakkaatu iyyuu nama abdii qabuuf hin bareeda. Ameen jedhadha. Hanni yoo fakkaatu iyyuu sa'aatii 12 ta'uudhaaf yoo ka'e iyyuu sichi tuqaa keessee qabu yoo jette iyyuu Yesuus irra gaafa abdii keessee gaafee dukkanichi hin bareedu. Dukkanichi hin bareedu. Mee dukkanichi hin bareedha. Biyya keenyaaf hin bareedu. Magaalaa keenyaaf hin bareedu. Waadiyyaa keenyaaf hin bareedu. Lafa keenyaaf hin bareedu. Siif hin bareedu. Keetiif hin bareedu. Dukkanichi hin darbaa hin bareedu. Bakka keessaas dukkanichi hin darba jedhaati. Dukkanichi hin darba. Bari'a jedha. Hin bari'a. Dukkanichi hin darba jedha. Dukkanichi hin darba. Bari'a jedha. Bari'a. Abdii qabu yootti eeyyuu hin bari'aaf. Yootti dukkanaa iyyuu hin ifaaf. Yootti ulfaata iyyuu barri gaariin tokko fuuldura isaa jira. Barri gaariin tokko fuuldura isaa jira. Barri boqonnaa tokko fuuldura isaa jira. Barri gaariin tokko fuuldura kee jira. Maalo. Barri gaariin tokko fuuldura kee jira. Barratti galataan namoota waliin jechaatu tokko fuuldura. Barootaan jedhachee baga gammadde jedhu tokko fuuldura. Haleluuyaa. Yaa nama abdii kutattee fuuldura kee jirtu. Yaa nama abdii kutaa jirtu barri gaariin tokko fuuldura kee jirtu. Fuuldura kee jirtu. Fuuldura kee jirtu. Akka tasaa waan ta'u jira. Fuuldura kee jirtu. Karaa ati hin beekne, karaa ati hin eegne, karaa ati hin yaadne. Namoota shan. Waaqayyo nan dubbadhaaf naan jedha. Nan dubbadhaaf jedha. Akkaataa ati hin beekne, karaa ati hin beekne. Akkaataa isaa ati hin beekne. Waaqayyo dubbii fixa. Guyyaan galataa fuuldura kee jiru. Ameen. Abdii kuttee. Namoonni kun abdii kuttanii qabma. Namoonni kun shanan. Karaa isaas hin qabdanii, akkaataa isaas hin qabdanii, abdii kutannaa cimaa ka'ee jirtu. Waaqayyo namoota shanan kana akkaataa addaatiin haala jijjiire. Akkaataa jijjiire. Isaan beekuun dubbadhaa ta'edha. Haleluuyaa.